Raayyaa Abbaa Maccaa. الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدا افتديني رحمتك كيتيني لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدا افتديني رحمتك كيتيني درجة بتر أخلاقني إسلاما إعزتن جلا بدر زبنما كناف ولين ترود دبي بلمان يا أخلاق غاري يا هلغارما وليف دبر فجو يوم مارقما ميقرنا كنا يا أمة إسلاما جرى وليف دبر فتن سني داما دبي وهيدا لا تجدون ملما غقباب سينما نادقا قلبيني نبدا افتديني رحمتك ديني منهاجني أخلاقا يرو دبتمو حالة لهم فكين يرو قفودمو تاريخ ققاري كاسوني نولمو كان إرقما ربي تيف كان خلف عرفني واهما منمو قرني قولي ربي كيس درير فمو قاف أمر الرحمن قفتي كبجمو قاف قولين حكيتي بدابتنمو قروا أما تابيو تبكين تهمو ديمو واهين ملما كاسيسنيهمو زبنا معاوية نمير شوممو ناهر دفانمو إرادو برتيني نبدا افتديني رحمتك تيني دينك سينا كيسا سينون كودر كما زبنا معاوية خليفة إسلام دبي وهي تجدون ملمان تكو معاوية خليفة إسلام أما عبد الله بن زبير جرما معاوية بلشا بيوت إسلام هوغانما كيسا تيوب بكما سينان سايو دبتو سياسة تسجما كتابنا ددا كيسا تياركما وان كان علمان باية برسني نبدا افتديني رحمتك تيني قبسمني معاوية قافصا شامرا لفقنا وهيك بمدينة ويرو عبد الله بن زبير والبرا قبروني معاوية بك هددار فجاسوف ببهر لفاميرا أسيف الجلال بتافي مرقرا lafa midhaaniirra hojjetaa oolanii nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Utuma hojjetanuu hoyruu Muawiyyaarra daangaa Abdallaadhaa cunqursan moggaarra irraas qoodanii garii lafa saarra kaanis jalaa balleessanii midhaan saarra irra deemaa oolan waan bibbiqilerra. عبد الله بن زبير عمرين سادر درا دلني كلام فدته جرجرا هركاريتين تاي برس وامرا جده ولا غرا انت لا يا بوداني نبدافتني رحمتك ديني سينا كان عيد القرن وديس عبد الله ناري دانت لا يا برس جچها ما جد دلني جبس واي هذا صفا تكت برس هاتي معاوية هندي ديو دغس واني سندرو جته مي يادچس كانو تو نمن صاب ترانگس اسا سنتر حمزه بافت فبرس وانا ددا جد هاريوف قبنس وان بايه برس شامي ترغناني نبدا افتديني رحمتك تيني jecha isaa beekamaa akkan naaree jabeesse yaa namticha haate taariikni barreesse kan tiruu namaa nyaatte afaan of keesse gabroota natti jajjatu fi achi teesse lafas narraa saamee midhaan koos balleesse situu natti ajajee narratti gaggeesse jedhee xalayaa irratti maqaa mallatteesse wayita xalayaan kiyya si bira geesse deebii kee ilaaleen siif dhufaaf qopheesse ergamaatti kenne hariidhaan gaggeesse ergamicha halkanii guyyaa deemee geesse dhayitee bira geesse booda xalayaanii nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Ergaan kun wayita Muawiyyaa bira gahu ilaalee rifatee dubbiin ammas gahu yeroo jecha isaa hunda dubbisee gahu galteef dubbiin dallansuu jabaatte ta'u. Ilmi isaa Yaziid ijoollee reef lafaa kahu isaan mari'atee murtiin maala ta'u Yaziid baay'ee aaree wayituma dhagahu jedheena qophaa'u daddafee waraanni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Akka Yaziid yaadetti hamma balaan kahu jedheen dubbii kana yeroo kennuun ta'u waraanni hedduminaan amma akka qophaa'u baay'inni isaa mataa yoo Madiina gahu kan duddubbeen isaa reef nu biraa kahu dhaqee mataa Abdallaa wayita muree ka'u dhaabbatee walitti kekennaa nuuna ga'u amiira xiqqeessee garuu na jaan bahu Muawiyaan Yaziid yoo dhagahee ka'u lakkii akkan hin ta'u jedhe ilma isaatiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. Utuma waan fedhe na dabuunaan jahu sabare Muawiyaan sabrii seenaa ta'u meelaalaa uzrii muuminni walii kaa'u jedheen yaa Yaziid koo lakkee akkanan ta'u yaalma kiyya dubbii bakka kanan gahu. Obbolummaa qabna waan fedhellee ta'u miidhameeti duwwaa akkanan haasa'u ijoollee dadallaneeti kana hunda gahuun deebiinsaa laafaadhaan agarta akka ta'u. An dubbii isaa laalee dallanuun hin ta'u deebiinsaa akka ta'u faallaa ergaa isaatiin nu badhaaftee diini rahmata keetiin. Dubbii kana laalaa utuu warra ta'ee imaama masjiidaa tokkolleetu ta'e xalayaan akkanaa dhaqee bira gahe silaa sadarkaan isaa ajaa'iba ta'e utuu warra ta'ee wanti ta'u ta'e Muhaawiyaan khaliifaa biyya meeqaa ta'e sabriidhaan of qabuun dirqamatti ta'e islaamummaan namumatti fayyadameef ta'e aqiidaadhaan hidhame yoom gadhiisaa ta'e seenaa khayrii ta'e itti hojjetannaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدافت ديني رحمتك ديني. Dhagahaa yaa jamaa deebii nama gaarii diiniidhaan of qabee qabbaneesse aarii seenaa ofii keessatti kaayyate waan gaarii obbolummaaf jedhee dhabamsiise aarii katabee awwalaa maqaa rabbii gaarii ثم الصلاة على نبي المختار يا عبد الله يا المن مغاري برسيف وان غاري جچ bareedaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Jedhee yaa akii koo yaa ilma Zubeeri abbaa kee jannataan gammachiise jabbaari kan hireensee tolte jeddiin kee Abaa Bakri kan haati kee Asmaa haadha seenaa gaarii gumaachituu Islaamaa taate muhaajiri Abdallaan kun barqaba seenaa gaarii awwala hijiraa kan dhalate isa dheerri argatee dangeessu Mustafa al-Mukhtaari badhaafamee fajriin moggaasaa isaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Xalayaan Abdallaatiif inni kun faallaa ta'e faaruu babbareedaa dura buusee ka'e jecha gammachiisaa erga jedhee ka'e dhaamsa isaa jalqabee waan dubbachuu ba'e xalayaan ati natti ergite na ga'e. Obbolummaan siif qabu waa hundaa ol ta'e utuu addunyaan kun guutuu isaallee ta'e anaaf si walirraan fageessuu danda'e hin dhaabbatu waa'ee nu jidduu lamaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Jedhee wanta ati jette hundi gorsa ta'ee miidhamuu keetu kana jechuudhaan si ga'e midhaan koosa ollaa keetti naa faca'ee fudhundaa si dhiise haqqii kee manca'ee Muawiyaan kana barreessee fi ka'ee ergamaa isaatti kenninaan fuudhee ka'ee xalayaan rahmataa dhufee Abdallaa gahee risaalaan ni duraa utuu bidda tahe garuun as deebi'ee dhufee rahmataanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Abdallaan xalayaa sana wayita laalee ka'ee imimmaan isaa roobee maddiirra gayyaa'e deebi'ee Muawiyaa sammuu isa dhahee achumaan gaala isaa fe'atee ol ka'ee. Utuu bohee maraatu dhaqee Shaamiin gahee dhaqee salaamtaa isaa dhiyeessee fi ka'ee fuuldura Mu'aawiyaa ofirra gattaa'e dubbatee Abdallaan hannuman dhamahe. Yaa Mu'aawiyaa kiyya yoom maal koosii ta'e akkamiinan si fayyifadha danda'e aariidhaan wanti hin taane afaanii na bahee utuu narra deemte allafa sii ta'e jedhee Mu'aawiyaan hansii qulqullaa'e hammatee ol ka'ee gagammachiiseeni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Mindaa khayrii jaraa rabbumti abaasuuf makaana faarfamtuutti jaraa fuula kaasu daandii jarrisaa kan irra nu haa baasu nus akhlaaqa tollee diiniif baasu ni kadhanna rabbiin akka nu badhaasu akka bor shuhadaa wajjin ol nu kaasu ibliisan siif jinnii kan nama waswaasu rabbiin kuduraa isaatiin najaa nu haa baasu jara bishaan sodaa dhugee wal baasu obboleewwan jidduutti kanamtuu facaasu. Rabbiin nurraa kaasu waan hin tolle diiniif nu badhaafte diini rahmata keetiini. Irra walii dabruun yoo ifas taate muumintoota duraa jidduutti waan taate obsa walii gochuun waan sabriini taate wanti sadarkaadhaan jarra akkas fagaate jara obbolummaa kanatti jabaate wal qusachuu beeku yoo waan fedhe taate waan obbolummaa diiguu ofirraa eeggate namni mufatullee walii dabarfate obbolummaa jecha irra tarkaanfate rabbi isaa biratti jazaa guduunfate muumintoonni dura waan jara mudate sabriidhaan dhaabbate khaddamatan diini nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو ما كيتني نبدا افتديني رحمتك كيتني لك الحمد ربي أرجو ما كيتني نبدا افتديني رحمتك كيتني Seenaa namoota ammaa himnee dabarsine yaa obboleewwan koomee maalirraa faamne utuu diinii qabnu obsa waliif dhabne obbolummaa rabbiin biraa badhaafamne garuu numatu har'a ittiin fayyadamne diiniin kun waan nurraa barbaadu hin arganne obsa walii gochuu gariin hin faamne rabbii jecha waliif jiraachuu dadhabne dubbii kan ammallee ittuma naannofne diinii obbolummaa malee hin ijaaramne. Yoomiyyuu dubbachuun keenya waan hin hafne barbaaduu dirqamne obbolummaa diinii nu badhaafte diinii rahmata keetiini. Wanti taarikni waan akkanaa dubbatuuf akka namni waliif obsu irraa baratu akka namni ilaalee haala ofii tolfatu namni akhlaaqa hin qabne akka of millatu. Yaa kan namaa wajjin jiraachuuf rakkatu dawaansa islaamummaadha akka of waldhaannatu diiniin daawwitii muuminnitti of laallatu akka of to'atu jaaniba hundaanii nu badhaafte diinii rahmata keetiini. Namni yaadni tokko walitti mufata. Imaaniin jiraannaan achiin of yaadata. Rabbii jecha dhiisee bira tarkaanfata. Keessaan qulqullaa'aa yoom garaa kaayyata. Achumaan dagata lamuu yoom yaadata. Obbolummaan diinii dallansuu mo'ata. Mindaattiin argata. Sadarkaa waliinii nu badhaaftee diinii rahmata keetiini. Yaa namna kee rabbiif rasuulaa hubate yaa namni obbolummaadhaan wal mararfate namni mufatullee walii dabarfate obboleessa islaamaatiif irra tarkaanfate rabbi isaa biratti sabrii guduunfate waliif sabaruu kana hadiisa dubbate dubbii laaftuu seete mee biran dabrini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Waliif sabaruu jechuun waan laaftuu fakkaate guyyaa qiyaamaa gaafa amriin hammaate gaafa rakkoo namaan biyyatti jabaate rabbiin akkas jedhe. Ummata gaafate mee namni duniyaa irratti waliif rahmate kan Rabbiif jecha dhiise waan wal mufate kottaa jedhee waamaa gooftichi guddate an zambii isaa dhiiseef waan inni hojjete jara waliif rahmate dhiifameef zambiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Waa hammaate dubbeen akhlaaqa rakkachuu wanti obbolummaan dadhabeef sabachuu numatu wallaalee wajjiniin jiraachuu zannii yookaan shakkii walirraa fagaachuu namni waliin jiru walitti mufachuu. Jireenyuma keessaa walitti gufachuu yoo argame malee waliif dabarfachuun maaliin beeyta Rabbii jecha wal jaallachuu imaanaan of qabee obsa walii gochuu. Waliin tarkaanfachuun yoo waliif obsanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ammas bakki obbolummaan itti kufuu yeroo namumti waa beeku wal khilaafu yeroo feffeeteedhaan walitti hinaafu ammas nama hamee jidduu namaa oofu inni kun faan keessaa caalaa ta'uu nafu obbolummaa islaamaa addaan kutuu nafu baay'eedha wanti muumina jidduu dhufu khidmaa diin islaamaatti wanti ta'uu gufu. Shayxaannin siif jinni silaa nama arrafu haajaansa hanguma khayriin citee hafu yoomuu nurraa laafu qaawwa argannaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Wal hassaduun silas diinii dagachuudha akhlaaqa islaamaa fahamuu dhabuudha hojiin ilma namaa waan raajii duwwaadha wal mufannaan rakkoo walii gammaduudha hammuma humna ofii miidhuu barbaaduudha jedhanii ol ka'uun beekumsa dhabuudha rakkisuun bal'isuun rabbumaaf dhuunfaadha wallaahi wal jibbuun tasa dhamahuudha sababa jaalalaaf jibbaa wallaaluudha borgaafatamuudha fuuldura rahmaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Waa wal yaadachiifnu malee waan dabarru akka waan gaggaarii dhageenye agarru xiqqoo wal mufannaa waliif asabarru diiniidhaan of qabne waliif adabarru obbolummaa jidduu keenyatti agarru obsa wal waakkannee walitti hin jarjarru sabrii xiqqoo dhabnee waa guddaan kasaarru haala kanaan malee dhaabbannee magarru xiqqaa guddaa keenya waliif asabarru of qabuu habarru yaabboleewwan diinii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Waliif irra dabruun nutti maaf jabaata diinii bareedaa kana qoma ofiitti baata akkamiin diiniin kun nu jidduu jiraata miheenyu amrii diinii kophaa ofii baata namni waliin deemu walitti hin gufata. Ilkaani diin arrabni yoo garii wal nyaata akkasuma ta'a wajjin hin jiraata bakka imaanne jiru shayxaana tammaata hattummaan aduwwaa seenu maal fudhata kanaafuu mana waa jirutti achi kaata musiibaan bakka imaaniin jirutti hammaata kanaafuu wal diigee namni addaan fagaata shayxaanni dirree bal'ifatee jiraata gammadee fakkaata nu wal dagannaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو مكيتني نبدا ديني رحمتك تيني لك الحمد ربي أرجو مكيتني نبدا ديني رحمتك تيني. Namuun beeku kiyyaama wanta heessa eegu keessatti yaada yaa nama waa beeku kan namni isinirraa khayrii qofa eegu ummanni isin laalaa gara deemuun beeku gooftaan keenya gaariin keessa namaa beeku jecha mallee jechuu rabbiin waa eegu. Tokkummaa uummataa nama addaan diigu nun taasisin nama jecha wal hagoogu kan dudduuba maqaa walii hidhee hiiku mana keessa taa'ee ofirratti diigu fuuldura se'anii dudduubbatti fiigu wal daguu wal diigu najjina rahmaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Rabbiin haala amala keenya nuufa tolchu, akhlaaqa dhiigabne deebifnee jaarrachuu, waan hojii khayrii balleessurraa fagaachuu, mokoramuun sunnaadha rakkina mudachuun, Rabbii jecha obsanii keessa dabarfachuu, waan obbolummaa diigurraa of qusachuu, yoo haqqii diinii ta'e si'a walii gochuu malee obboleessa kee dudduuba waa jechuu, kana of eeggachuu nu hajaje diiniin, nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني، نبدا ديني رحمتك كيتيني. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني، نبدا ديني رحمتك كيتيني. Dubbiin taane madee surraa of qusachuu, nan dhagahu jettee dhoysitee waa jechuu, Rabbi si dhagahaan dandeessu dhokachuu, bu'aan obbolummaan qabu irraanfachuu, yaa ikhwata liimaan gaariidha of to'achuun, yaa dubbee dudduuba maqaa walii nyaachuu. Hin oolu jazaa fi Rabbiin bira argachuun, kanaaf yaabbolaa koo cimsinee eeggachuu, kunoof sollomuudha Rabbitti baqachuu, waaqibaan waa tolchuu mootiin duniyaa diini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Yaa namni miseensa Islaamaa itaate, yaa kan Rabbii jecha walitti dhaataate, obboleessi Rabbiif jecha wal jaallate, amrii diinii duniyaa wal bira dhaabbate, kan yaada gaggaarii wal bira kaayyate, Rabbi jecha wal jaallachuu yoo jiraate, yoo diqqa isin jidduutti rakkoo wayii kaate, yookaan hamattuun hodhuu faffacaafte, yaa obboleessa koo yoo dhaamsi koo si taate, waamiti gaafadhu yoo zanniin jiraate, hin gadhiisin lamuu yoo maalillee taate, yaada addaan fagaate walitti dhadhiiniin, nu badhaafte diiniin rahmata keetiinii. Yaa akhlaaqa Islaamaa eessaa si fudhatu, kitaaba qofa ta'e bakkitti mul'atu, yaa namticha suuraa Islaamaa baadhatu, kan obbolaa jidduu isin addaan gootu, laal akhlaaqa toluun waan inni hojjetu, nama haala tolu namni irraan fagaatu, jecha gaarii jedhee qalbii nama butu, wanti obboleewwan har'a addaan kutu, akhlaaqa keenya ofitti naman butu, yaabboleewwan ofa millannu takkatu, yeroo kennuun taatu har'uma guyyaani, nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني، نبدا ديني رحمتك كيتيني. السلام عليكم يا أيها الأحباب، مالنا جت لا تقافيتكم قبا، دين الإسلام كن ملين قبا، يبلمان جره نتول قبا، يو صوتي آدم قلبي نما قبا، قمتو مدبودا كنت ركوبا، مهنيو ربين صداتي أوف قبا، Obbolummaan diinii bu'aa guddaa qaba, nu malee maal qaba, nama eeggatu diiniin, nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Asbaabni nasreedha bakkee galu heessa, jenne yoo ilaalle taarika kaleessa, wakki tamriin diinii ta'e irra keessa, yoo hiika argate maalummaan obboleessa, qabxiin inni guddaan tokko kana keessa, yaa obboleessa kiyyaa garuu na dhageessa, bu'aan diin Islaamaa nutti arjoome keessa guddaan tokko keessa, bar ukhuwaa diinii, nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Yaa obboleessa kiyyaa waan sittan haajoma, hamriin diinii kulliin si waliin gaaroma, sochiin dagatame si waliin haaroma, gamtooma barbaachuun diiniidhaaf qarooma, manni diinii si malee akkamiin jaarama, ba'aan bara dheeraa een waliin baatama, utubaa diiniiti beeki obbolummaan, kanaaf hawwaa hunda caalaa sitti haajoma, nurratti dirqama wal barbaaddachuuni, nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Dubbii kanan dhiisu deddeebi'ee haasa'u diinii tobbolummaa malee bakka hin ga'u hanga namuu amri islaamaa yaaddahu hanga islaamni waliin jiraachuu danda'u wanti obbolummaan diigamuu danda'uuf wayita haajaan duniyaa jidduu namaa bu'u. Gaafa wal barbaaduun faayidaa jecha ta'u kuni obbolummaadha jedhamuu hin danda'u obbolummaan inni haqiif karaa ta'u gaafa wal jaallachuun rabbii jecha ta'u kun taanaan abadan diigamuu hin danda'u rabbii jecha ta'u walitti hidhachuun nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Dhakaan wal baatee manaan ijaarama muktis wal qixxaatee wal bira dhaabama diiniin obbolummaa islaamaa taajoma wal hidhee jiraachuu yoomuma argama bu'aasaa guddaadha tarii kanaaf cima hamma yoom jiraatama jireenya diigama kana arguun abdan isin yaa ulama dawaansaa maalinni isin bira argama. Sababni obbolummaan diigamuuf maaluma yeroo gabaabduu qofamaaf walitti hajuma yoo beeyne furama tola rabbiitiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو مكيتني نبدافت ديني رحمتك تيني ربي مؤمن توليف نوفقلشو مصلحة دينيتي فول برادا بچو يا الله نجنا ديقم نجراتشو إبليس سيف جني رانوا وفلشو دين إسلام ميلا جبساني وكلشو يا بولي والربي إن كان نهاولشو خسارة قردشو نجينا رحماني نبدافت ديني رحمتك ديني مؤمن حقيقة رب وتاسسو كل وانجري نعم ما برباجسو على طريقة الإسلام تاسسو جلال دين إسلام وهند جالجسو Akka diin islaamaa wanti nama gorsu adaba jireenyaa waa tokko sinnoysu kan nama dallane qabee qabbaneessu ammaas nama gadde hamlee jajjabeessu nama wayii tahaaree rabbiif jecha obsu. Akka diin islaamaa maaltu nama gorsu haala hunda keessatti yaada si duroomsu yaa nama dhugoomsu qaama qalbiidhaanii nu badhaafte diini rahmata keetiini. Yaada kiyya kanaa namni ani itti akeeku namni islaama ta'eef amri rabbiin eegu namnan jedhu nama islaamummaa beeku kan waan khallaqame bakka dhaqu beeku kan jiruusaa hunda waa ofirraa eegu. Nama of eegu namni diinirraa waa eegu nama millaa ergamaa rabbiirratti of eegu namni isaan hordofe har'aa bor hin deegu. Rabbiin waa eegu amrii duniyaa diini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Namni rabbiin biraa milkaa'uu sabu namni qawli rabbii qoma ofirraa qabu nama haqqii diinii eegu rabbi sana zabu kan akhlaaqa tole haala gaarii qabu haala kamirratti waqiirratti of qabu isa mu'mintootaaf mataa gadi qabu aduwwii rabbi irratti xizza imaanii qabu rakkinni dhuunfaa isaa humaa sana jabu diinii isaa waatu hin alamu fayyaan qabu jiruutii kan qabu. Diiniin tuqamnaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Dhumarra wanti nu walitti dhaamannu namni rabbiif guyyaa qiyaamaatti amannu utuu diinii gaarii kan of hirkaa qabnu. Walitti kufannus walitti mufannus mana tokko jaarraa walirraan fagaannu obbolummaa dhaabne akka magarfannu akka dhibdee qabnu waliif dabarfannu akka bor gammannu mindaa sabriitiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. Amri islaamaa rabbiin nu haa fahamsiisu addunyaa akhiraa nu haa qanansiisu daahii keenya rabbiin nuuf haa jajjabeessu. Rabbiin duniyaa akhiraa nu haa gammachiisu, duniyaatti hojii nasrii nu haa hojjechiisu, waan nusatti balleessine nuuf adeessu, sagaleen islaamaa kan duraan asaasu amma booda dirreetti rabbiin nuuf baasu, nama ummata keenyaaf waan gaarii facaasu. Nurraa qabi rabbi waan addaan nu baasu, nu taasisi haa Allah nasriif karaa baasu, najaa nu haa baasu rakkoo duniyaa diinii, nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Nama haqqii rabbiitiif jedhee sabaru, rabbiin karaa hundaan isa haa gargaaru, kan obbolummaaf jecha irra waliif taru, suutuma ejjataa yoo deemuun jarjaru. Ilma namaa miidhuu nam tokkoon dararuu, rahmaan haala keenya tolchee nu haasataru, mu'mintoota hundaa rabbiin anasaru, namni tika rabbii qabu waan khasaaru. Asitti dhaabbannu kana biraan tarru, hamma rabbiin fedhe ijaan wal agarru, du'aa kadhachuun akka wal gargaarru. Rabbiin nu haa nasaru gargaarsa isaatiin, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Alhamdulillah jennee asitti dhaabbannu, xumura dubbiidha wanti nu dhaammannu, akka rabbii keenya jecha wal jaallannu, akka ridaa rabbii ittiin barbaaddannu. Keessatti du'aa'iin akka wal yaadannu, adada salaataa fuula isaa dhaabbannu, aalama islaamaa hundaaf kadhannu, rabbiin kadhachuudhaan biraa dhaabbannu. Inni beeka waan nu keessaan itti mannu, kadhanne harkaan dhabnu nuuf dhagaa, inni nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني، نبدا ديني رحمتك كيتيني. لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني، نبدا ديني رحمتك كيتيني.